Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkoo. Amiin. Waaqayyo Gooftaan hunda dursee kan jirudha. Samiin osoo hin diriirin, fuulli lafaa osoo hin argamin, tabboonni osoo hin dhaabbatin, karri qilleensaas osoo hin banamin, hallayyaan gadi osoo hin fagaatin, lolaan galaanaas osoo hin lola'in, waaqummaa isaatiin kan turedha. Iftis osoo hin ifin, dukkannis osoo hin golgamin, galgalliif ganamnis osoo hin ta'in, urjiin osoo hin calaqqisin, ergamoonni osoo hin uumamin, uumamni inni dhokateef inni mul'atu, uumama gubbaaf godaa dursee Waaqayyo kan turedha. Uumamtoota kan bareedaniif kan miidhagan godhee uume. Samii utubaa malee dhaabe. Bu'uura lafaas bishaan irra taasisee uume. Halkan kan bareechan urjilee, samii kan miidhagsan ji'a, yeroo ishee osoo hin irraanfatiin ganama bahaan baatee galgala dhihaan kan seentu aduu, samii torban, uumamtoota 22 raajiidhaan kan uume Gooftaan. Raajii isaa kana caala nama ta'ee addunyaa kana kan fayyise caalaa jedhu abbootiin. Maaliif kan hin duune du'eeraatii, kanaaf kan hin duune waa'ee du'a isaatii odeessina. Fannifamee fayyina kenne. Du'a isaatii warra du'anis fayyise. Lubbuu kan fayyisu osoo ta'uu foon isaatiin rakkoo simate. Miindaa isaa godhatee kan fooniif kan lubbuu rakkoo argate. Duuti mindaa isaati hanga jedhamutti inni kophaa isaa hundaaf du'e. Samii gadi kan jiran dhiiga isaaf fayyisuuf du'e. Waaqayyo Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos Addaamiin du'a irraa fayyisuuf waadaa gale xumuruuf waggootii 5,500 yemmaa xumuramu haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaram irraa dhalate. Nama ta'uufis dhufe. Qulqullichi Yohaannis Afewarq qiddaasee isaa irratti abbaa isaa irraa osoo hin bahin dhufee jireenya isaa irraas osoo hin fo'amin bu'ee sadummaa isaa irraa gargar osoo hin bahin dhufee tokkummaa isaa irraas gargar osoo hin bahin bu'ee taa'umsa isaa irraas osoo hin fo'amin foon mucaa irra bulee gubbaa irraa osoo hin hir'atin Maariyaam keessa murtaa'ee godaatiis osoo hin dabalamin dhalatee akka jedhe. Jechi samiirraa bu'ee dubaroo Maaramirraa foon simatee bar ture sana keessa Yerusaalem bittaa Room jala turte. Mootiin Roomee yeroo sanatti Ingilaandii kaasee Israa'eliin dabalatee hanga biyya Arabaatti biyyoota beekamoo bulchaa ture. Room magaalaa beekamtuu bar turte sanatti warri Roomee lammummaa addaa qabu turan. Rakkoo Addaamirraa kaasuuf du'arraa balleessuuf foon namaa simatee kan dhufe Gooftaan keenya Yesus Kiristoos inni garuu namootarraa simannaa gaarii hin arganne ture. Missiraachuu qulqullicha Gabri'eel bakka Beeteliheem yemmaa Maaramirraa dhalatu hunda kan qabu homtuu kan ittiin hir'anne samiirraa harkaan kan hin hojjetamne bulchiinsa kan qabu inni harka qalleessa fakkaatee mooraa horii keessatti dhalate. Raajiif gaarummaadhaan haadha isaaf osoo ajajamuu guddate. Waggaa 30tti Yordaanoos harka Yohannisittis cuubame. Achittis xaaliyaa du'aa keenyaa nu haqe. Xalayaa gabrummaa diinni dhoksee ture Yordaanos hin deemee hidhaatti nu fure. Xalayaa gabrummaa diinni dhoksee ture Yordaanos hin deemee hidhaatti nu fure. Wangeela lallabaa dhukkubsattoota foonii raajiidhaan dhukkubsattoota lubbuu immoo barumsa isaatiin fayyisa ture. Iddoo inni oole oolanii, iddoo inni bule bulanii, barumsa isaas kan dhaga'an baay'atani. Namoota 5,000 kan ta'anis isa hordofu ture. Isaan kaan barumsa isaa dhaga'uuf, warri kaan natoo isaa miidhagu laaluuf, gamni kaan immoo nyaata sugeessee waan laatuuf wanta nyaatamu hirmaachuuf isa duukaa deemu. Warri hafan immoo dhukkuba isaaniirraa akka isaan fayyisuuf isa hordofu turan. Tabbatti bahe bakka ol ka'aa irratti wangeela lallaba. Hundumaaf iyyuu akka galuufitti fakkeenya fudhatee abbaan nageenyaa Hangafni barsiisotaa Iyyasuus Kiristoos wangeela lallabaa ture. Gaddaa fi rakkoo keessa kan jiran hundi yemmaa raajiif barumsa isaa dhagahan ni gammadu turan. Kan dadhabaniif jabina, kan kufanii ka'umsa, kan harka qallataniif dafee kan ga'u, kan dhabanii kan guutu, abbaan nageenyaa, abbaan jireenyaa mana cidhaa Dookimaas haadha isaa dubaroo Maaramiif duuka bu'oota isaa waliin argame. Bishaan gara wayiniitti jijjiire, biddeena eebbisee hanga isaan quufanitti laateef, bishaan irras tarkaanfachaa deeme. Qilleensis jecha isaa dhaga'anii abboomamaniif, jinniin hoollachaaf sodaachaa sagadaniif, namoota baay'ee irraas fageesse. Dhukkubsattoota fayyiseen, kan du'anis du'aa kaase. Du'a isaatiin fayyina kan kennu gooftaa keenyaaf garuu lafti du'a qopheessiteef. Gochaasaa isa gaarii utuu ijaan arganii, gochaasaa isa gaarii utuu ijaan arganii, barbaan hin dhiisanii gooftaa fannisanii, barbaan hin dhiisanii gooftaa fannisanii. Kan beela'an ijaa laateef, wangeela lubbuu lallabee daandii lubbuu ijaanuu sirreesseef, gaarii waan na hojjeteef du'atti murteessite. Luboonni beektonni fi barsiisonni seeraa Philaaxoos waliin karaa walitti buusan barbaadu. Namoonni hundi Iyyasuusin ijaa hordofee bakka inni oole oolanii, bakka inni bule bulanii, isaaniin dhiisanii Kiristoosiin hordofuun isaanii baay'ee isaan gubeera. Faasikaa kan jedhamu ayyaanni maxinoo gahaa jira. Luboonni fi barsiisonni seeraa karaa qabsiisan otoo yaadanii, seexanni 12 duuka bu'ootaa keessaa tokko Yihuudaa kan jedhamu keessa gale. Gooftaa beektota lubootaaf akkamitti dabarsee akka kennu walii gale. Qarshii 30 madaalaniif dhungatee kennaaf qarshii 30 kennuufi. Wanti kee gurguru kan Yihudaadha raajii dhagamu. Wanti kee gurguru kan Yihudaadha raajii dhagamu. Fayyisaan addunyaa hundaa qarshii 30 gurgurame. Akka barsiisati gara Dabra Zayit bakka Geetesemaanii iddoo biqiltootaa osoo jiruu Yihuudaadhaan kan ajajaman abiddaaf waadaroo kan baatan luboonnii fi barsiisonni seeraa gara isaa dhufan. Kan hin dhungadhu isaatii of eeggadhaa qabadhaa jedheeraatii gara gooftaatti siqee dhungate. Barsiisaa koo nagaa oolteettaayii jedhee hammate. Ayihuudonnis itti tutanii qaban. Kun mallattoo Ayihuudotaaf Yihuudaa irraa kennameef ture. Qulqullichi Yohaannis Afeworqi qiddaasee isaa irratti hunda kan qabu qabamee, hunda kan bulchu hidhamee, ilma Waaqa bara baraa hidhanii horii isaadhaan harkisani, jaalalaan isaan hordofee akka jedhe. Duuka bu'oota irraa fo'anii qaban. Guyyaan sun calqaba guyyaa rakkoo turte. Foon koo kutee dhiiga koos dhangalaaseen aarsaa ta'ee si fayyisa jedhee waadaa kan gale gooftaa keenya du'a balleessuuf, waraana du'aa cabsuuf, qalamuuf akka hoolaa oofamee deemuu duuba isaanii harkisaa deeman. Darbachaaf kuffisaa gara Philaaxoositti fuudhanii deeman. Duuka bu'oonni gooftaan qabamuu isaatiin bittinnaa'aniiru. Tikeen qabamuun isaa hoolota bittimse. Yihuudaan lubootaaf loltoota Roomitti gooftaa dabarsee erga kennee booda lammaffaa bakka sana hin geenye ture. Qulqulleettiin Maariyaam ayyaana Faasikaa kabajuuf osoo yaadaa jirtuu qabamuu mucaa ishee dhageesse. Mucaan ishee rakkoo iddootti argatu warra Ayihuudotaa badii iddootti raawwatan bakka Iyyerusaalem akka ishee geessan duuka bu'oota keessaa tokkoon isaanii barbaadde. Warra Ayihuudotaa yaa sodaatan hundumti isaaniiyyuu faca'aniiru. Phexros waliin deemuuf Phexrosin gaafatte. Innoo beektota lubootaa sodaatee mucaa kee hin beeku jedhee baqateera jedhaniin. Lammaffaa waa'ee obboleessa isaa Yaaqoobiin gaafatte. Innis yeroo qabaniin kafana isaa gatee baqateera jedhaniin. Indiriyaasiin barbaadde. Inni mucaa kee wajjin gara magaalaa hin dhufne jedhaniin. Toomaasis akkasuma baqateera. Bartalmewoosin gaafatteen. Hunduma dursee baqateera jedhaniin. Filiphoosin gaafatte. Inni ala tokkollee hin mul'anne jedhaniin. Maatiyos waliin deemuuf Maatiyoosin gaafatte. Innimmaa fuutuu gibiraa waan na ta'eef hunduma dursee dhokateera jedhaniin. Hundumayyuu tokko tokkoon gaafatte. Isa wajjin gara Qaraani'oo kan deeme Yohannis malee tokkollee hin arganne. Sanaan booda boo'aa mimmaan ishee harcaasaa gara Qaraani'ootti adeemte. Hundumtuu sodaatee dhokateera. Tokkollee isa wajjin kan ta'u rakkoo isaa wajjiniin kan simatu jaan jirreef isaan warri lubootaa barsiisonni seeraa wanti isaa laallamu kan jedhee isaaniin gaafatu dhiisaanii jedhee kan isaaniin dhorku singaaha jedhee kan isaanitti dubbatu jaan jirreef fayyisaa addunyaa irratti rakkoo baay'isan. Philaaxoos akka seera isaaniitti du'a akkatti murteessuuf fuuldura isaa dhaabani. Ergamoonni sodaachaa foollachaa kan fuuldura isaa dhaabbatan isaan garuu goodaa salaaxa isa dhaaban. Namichi kun uummata keenya otoo jallisuu Qeesaariif gibirri hin barbaachisu jedhee odoo dhorkuu kana darbee ani Kiristoos mootichadha otoo jedhuu argineerra jedhanii himatani. Sanbata kan hin kabajne nama Waaqayyoo kan hin taanedha jechaa walitti buusani. Inni garuu guyyaa sanbataa kan dhukkubsate fayyise, kan du'es du'aa kaase, mana sagadaa keessatti harki isaa kan naafate tokko argee Ayihuudonni garuu guyyaa sanbataa hin fayyisaa laata jedhanii himannaadhaaf eegu ture. Gooftaanis harka kee diriirsii jedhee innis diriirsee fayyitee akka isa tokkoo taate. Ayihuudonni garuu sanbata diigee jedhaniin. Gara fuuldura isaatti garaan isaa kan bokokee namicha tokko ture. Gooftaanis namicha kana fayyisee gaggeesse. Ayihuudonni garuu sanbata diigee jedhani. Guyyaa sanbataa yemmaa darbu jaamaa ta'ee kan dhalate argee hancufa isaa biyyoon sukkuume ija isaa dibe. Deemiiti bishaan Salahoomitti dhiqadhuu jedheen. Deemee dhiqatee ilaalaa dhufe. Ayihuudonni garuu sanbata diigee jedhan. Philaaxoos fuulduratti kan ka'an himannaan yakka Philaaxoos ilaalee namichi kun yakkamaa akka jedhuuf isa hin taasisne ture. Hinaaffaadhaan akka isaan qabsiisan ni beeka ture. Philaaxoos namoota walitti qabamaniin an namicha kanarratti yakka tokko illee hin argine akka seera keessanitti fudhadhaa adabaa jedheeni. Luboonni beektonni gugungumanii. Galiilaarraa kaasee hanga asitti godina Yihuudaa irratti barumsa barsiisa uummata keenyas jeeqeera jedhanii hunduutti iyyan. Philaaxoos jecha Galiilaa jedhu yommuu dhaga'u nama Galiilaa yoo ta'e jedhee namoota Galiilaa gaafate. Nama Galiilaa ta'uusaa yemmaa baru kun bulchiinsa Heroors ilaallata jedhee gara Heroorsitti erge. Yeroo sana Heroors Yerusaalem osoo jiru Gooftaan gara isaatti ergame. Gooftaan keenya bitamuurraa bilisa ta'ee osoo jiru, mooticha samii lafaa osoo ta'ee jiru, inni mucaa mooticha samii yoo ta'u, Ayihuudoonni dhiibaa darbachaa gara Heroorsitti geessan. Heroors Kiristoosin yemmaa argu miidhaginsa natoosaa, bareedina fuula isaa arguu isaatti baay'eetti gammade. Waa'ee isaa guyyaa baay'ee waan dhaga'uuf arguuf ni hawwa ture. Heroors lapheen isaatti na'urraan kan ka'e deebisee deddeebisee isa gaafate. Inni garuu jecha tokko illee hin deebisneef ture. Luboonniif barsiisonni seeraa callisuu isaatiin dhaatanii walitti naqu ture. Himannaa sobaa isaanis gadi dhangalaasu. Heroors warra nama hin naane loltoota isaatti dabarsee akka isaan reebaniif kenne. Reebamuu isaatiin reebicha Addaam irraa balleessuuf ajaja Heroorsiin baay'ee reebame. Foon isaa ciccitee dhiigni isaas lafatti lola'e. Yerusaalemiin kan bulchu Heroors gooftaa keenya salphise. Namicha kanaaf du'atu ta'a jedhee gara Phiilaaxoositti deebise. Sababii kanaan Phiilaaxoosiif Heroors bara hedduuf wal lolanii kan turan yeroo sana walitti araaraman. Gooftaan gara Phiilaaxoositti deebi'e. Phiilaaxoos Heroors gara isaatti deebisuu isaa yemmaa argu ummata walitti qabameen gara Heroorsitti ergeen ture. Inni immoo deebisee gara kootti erge. Du'aan kan isa ga'u badii irratti hin argine, reebeen gadhiisaa jedheen dubbate. Luboonni beektonni garuu ummata keessa hulluuqaa Iyyasuusin fannisi, Barbaaniin nu lakkisi jedhaa kadhadhaa jedhanii. Luboonni beektonni hinaaffaan hawwii isaanii bakka ga'eef. Ummanni hundi kana fannisii Barbaaniin lakkisi jedhanitti iyyan. Phiilaaxoos deebisee deddeebisee akka lakkisuuf reebee akka gadi lakkisu ummata gaafate. Ummanni garuu iyya guddaatiin fannisiin, fannisiin, fannisiin jedhaniin. Dhiiga ummataa kan dhangalaase Barbaaniin haa lakkifamuu, hoolichi qulqulluu Kiristoos garuu haa fannifamuu, haa fannifamuu, haa fannifamu jechi jedhu baay'ate. Ummanni Phiilaaxoos akkas osoo waliin dubbatanii haati manaa Phiilaaxoos namicha qulqulluu kanarratti murteessitee beeki jettee abjuu argite wajjin xaaliyaa ergiteef. Phiilaaxoos wanta godhu dhabe. Karaa tokko iyya ummata mana mootummaa biraa, karaa tokko immoo xaaliyaa of eeggannoo haati manaasa argiteef wanta godhu isa dhabsiise. Sanaa booda bishaan naa fidaa jedhee ummata duratti dhiqate. Ani murtii namicha kanaa keessaa hin qabu. Ani qulqulluudha, ofii beekaa jedhe. Ummanni garuu dhiigni isaa nuuf ijoollee keenya irratti haa ta'u jedhaniin. Ayihuudonni garuu Iyyasuusin arrabsan. Ala tokko gara gindillaa manaatti darbatanii kuffisan. Baay'inni arrabaa garuu gaafa guyyaa jimaataa qofa miti. Waggaa 3 guutuu arrabsani malee. Mucaa Yoosefidha, namicha Samiraati, Beelhooridha. Jinnii hangafoota isaatiin wajjin dubbachaa baasaan jechaa arrabatti baay'isan. Namoonni jinniin qabaman garuu Ayihuudotarra ala 20,000 fooyya'anii argaman. Gidiraa kan hin beekne, gidiraas kan hin qabne ilma Waaqayyoodha jedhan. Ayihuudonni garuu cubbamaa badii kan hojjetu kan nama dogoggorsudha jedhaniin. Waaqni keenya garuu badiin kan irratti hin argamne qulqulluudha. Gaaf tokko dubartiin tokko otoo ejjitu arganii akka seera Museetti itti murteessuuf gara isaa fidan. Dubartii sanaan, yaa mucaa koo, cubbuun kee si haqameera, lammaffaa cubbuun hojjetin kan jedhee gaggeesse. Ayihuudonni garuu cubbamaadha jedhaniin. Reebuudhaafis Dhakaa wajjin garduubatti hidhan. Kan du'u akka hin reebamne, kan reebame immoo akka hin duune seera isaa ta'uu qabanii. Badiin reebanii, badiin galaafatanii. Reebbicharraa kan ka'e lafeensaa lakkaawame. Philaaxoos uummataan akka hin jibbamne, Ayihudoota birattis jaalatamuuf fannisaanii jedhee gooftaa keenya dabarsee kenne. Kafana isaa irraa baaseenii kafana diimaatti uwwise. Qoreef meexxiin kan makame qoree 50 gonfoo hojjetee mataa isaarra kaa'e. Mootii moototaa kan ta'u inni Ayihudoonni qoree gonfoo irra kaayan. Qoreedhaan kan miidhame mataan isaa dhiiga roobe. Fuulli isaas dhiiga uffate. Qaamni isaa hunduu dhiigaan cuubame. Harka isaa mirgaan ulee qabachiisan. Itti ceepha'uudhaan fuuldura isaatti kufanii nagaa gaafatan. Mooticha Ayihud, nagaan siif haa ta'u jechuudhaan itti ceepha'an. Ergamoonni hollachaa kan sagadaniif, toloonniif raajonni sodaachaa kan uggumaniif, isaan Ayihudoonni garuu of tuuluudhaan sagadaniif. Kun isaan gammachiisuu dinnaan namoota hundaa caala natoo isaa bareedu irratti hancufa isaaniitti tufan. Fuula kolaalee kan dhaabbatu hin jiru kan jedhee fuula isaa irratti tufan. Inni garuu hancufa isaanii simachuudhaan cubbuudhaan kan gurraacha'ee ture fuula keenya nuuf bareeche. Mataa isaa uleedhaan, fuula isaa kaballaadhaan dha'an. Kiruubeeliif Suraafeel fuula isaa ilaaluu kan hin dandeenye Ayihudoonni garuu otoo isaan hin miidhin isa miidhan. Fuulli isaa akka hafuura qulqulluuf akka abbaa isaa utuu ta'u foon fuula isaa kaballaan dha'an. Ulfina isaan kan ka'e uummanni hundumtiyyuu hollachaa sodaachaa kan sagadaniif Waaqayyoo kaballaadhaan dha'an. Miidhaaf rakkoo sitti baay'isanii. Philaaxoos gooftaa gara alaatti baasee uffannaa kafana mootummaatti uwwisee mataa isaarras gonfoo qoree irra kaa'ee yeroo kana uummanni yommuu kafana uffateef gonfoo kaayate argu fannisiin, fannisiin, fannisiin jechaa itti iyyan. Philaaxoosis kunoo hodhaa fudhadhaa fannisaanii jedhee kenneef. Mootii samiif lafaa Iyesuus gooftaanii harka cubbamootaatti reebamee jaalalaanii mootii samiif lafaa Iyesuus gooftaanii harka cubbamootaatti reebamee jaalalaanii. Luboonni warra hangafootaaf barsiisonni seeraa akka seera Ayihuditti ciqilee 17 kan ta'u fannoo baachisanii fannisuudhaaf fuudhanii deemani. Deemsi isaas mooraa Yerusaalem ala kan jiru gara Qaraaniyoo. Wajjiniin kan jiru baay'inni uummataa salphaatti akkasumaan kan madaalamuu miti. Meeshaa waraanaa qabatanii kan hordofan loltoota 580 ta'u. Isaaniin kan gargaaranis hedduun ni jiru. Miidhaaf rakkoo isaa kan argan dubartoonni Yerusaalem laphee isaanii dhahaa lafatti of darbachaa boo'uuf turan. Inni garuu isin dubartoonni Yerusaalem naaf hin boo'inaa, ofiif ijoollee keessanii boo'aa. Maseena dhala dhabduu kan taate gadameessi hin deenye harmi hoosifnes kan eebbifamedha yeroon jedhamee dubbatamu hin dhufaa jedheen. Kan muka jiidhaa kanatti akkas godhan osoo gogaa isaa argataniiru ta'e maal godhu laata? Fannoo isaa akka baatetti lafatti gadi kufe. Kashlabboota kabiroo fidanii dhufanii Si kabajneerraa bitaaf mirga kee kan sii dhaabbatan sii muunne jedhanii bitaaf mirga isaattis fannisani. Fannoo isaa akka baatetti daandii irratti kufe. Rakkatee dhiphate. Afaan isaas hin banne ture. Akka qalamuuf hoolaa deemu innis gara Qaraaniyootti deeme. Mana cidhaatti kan waamame namoota kan gammachiisu inni hoolaa gaariidha. Hanga iddoo fannisamu ga'utti uleedhaan dhahaa darbachaa kuffisaa geessaniin. Qaraaniyoo akka gaheen fannoo irra dugdaan ciibsanii namoota saqalan fuulduratti akka sa'a callisuu afaan isaa hin banne akka jedhe raajichi. Fannisuuf fannootti fannisan irra raffisan. Bismaara ittiin fannisan laphee isaatiin ba'e. Laphee isaa bismaara tokkoon dugda isaatiin hanga ba'utti rukutan. Ergamoonni garuu karaa laphee isaaf dugda isaa dhiiga isaa dhangala'ee waancaa warqeetiin waraabani. Harka isaa hanga fannootti maxxannaa'utti bismaaraan lamaan rukutani. Ergamoonni garuu dhiiga isaa waancaa abiddaatiin fuudhani. Namoota dhukkubsatan harka isaan ijaa fayyise. Namoota jaaman harka isaan ijaa fayyise. Harka isaatiin kan du'an ijaa kaaseef. Ayihudoonni garuu bismaaraan harka isaa fannootti maxxansan. Miilla isaa bismaara tokkoon rukutani. Ergamoonni garuu dhiiga miilla isaa waancaa abiddaatiin fuudhan. Aduun isa duraarra adda taatee sammuurra gahuuf deemaa jirti. Iyyiif jeequmsi uummataas itti fufaa jira. Rakkoon Kiristoosis akkasuma. Bismaarri rukutamee akkuma dhumeen fannoo mukaa irratti fannisaniin. Fuula isaa gara bahaatti, dugda isaa gara dhiyaatti naannessanii fannisanii. Inni uummata addunyaa kanaa fayyisuuf samii gadi lafaa ol ta'ee muka irratti fannisame. Nuun qulqulloota wajjin tokko nu taasisuuf warra cubbamtoota wajjin lakkaawame. Phiilaaxoosis cubbuu isaa kan ibsu barreeffama barreessee fannoo isaa irratti maxxanse. Barreeffamichis kun Iyyasuus Naaziricha mooticha Ayihuud kan jedhu ture. Karaarra kan darban hundi mataa isaanii gadi qabaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin arrabsan. Barsiisonni seeraaf beektonni lubootaa orma kan fayyisu mee ofaa fayyisu jedhanii itti qoosu turan. Inni garuu waaqummaa isaatiin akka isaan itti qoosanitti fannoo irraa bu'ee of fayyisuu ni danda'a ture. Garuu Addaam waadaa guyyaa isaa ni eegaatii. Innis jecha isaa waadaa gale xumuruuf fannoo irraa hin buune. Haati gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos qulqulleettiin Maariyaam mucaa obboleettii ishee intala Qaloopphaa fi Magdalaawit Maariyaam wajjin fannoo jala dhaabbachaa jecha garaa nama nyaatuun dubbii nama boossisuun boohaa turte. Durbummaadhaan kan deesse mucaa ishee jaalatamaatiif durboon Maariyaam maaf hin boossuyyuu? Ji'a 9 kan baatte mucaa isheef durboon Maariyaam maaf hin boossuyyuu? Harma durbummaa kan hoosifte mucaa isheef durboon Maariyaam maaf hin boossuyyuu? Mucaa isheef jecha gammoojjii keessa kan rakkatte durboon Maariyaam maaf hin boossuyyuu? Raahel ijoollee isheef hin boossi yoo ta'e durboon Maariyaam mucaa isheef maaf hin boossuyyuu? Raahel gara tokkoo gara tokkotti fuutee kan hin godaanne ijoollee isheef hin boossi yoo ta'e Heroos akka jalaa hin ajjeesne baattee kan godaante mucaa isheef durboon Maariyaam maaf hin boossuyyuu? Raahel awwaala isaanii kan hin argine ijoollee isheef hin boossi taanaan awwaala mucaa ishee otoo laaltu durboon Maariyaam maaf hin boossuyyuu? Abbaan lammii Israa'el 12 jaarsichi Yaaqoob ijaa mucaa isaa Yoosef boo'ichi inni boo'e har'a haaraa ta'e mul'ate. Yaaqoob mucaasaa Yoosefin obboloonni isaa yommuu hidhan hin argine. Durboon Maariyaam garuu hidhanii yommuu harkisan argiteetti. Yaaqoob Yoosef yommuu obboloonni isaa yommuu boollatti darbatan hin argine. Durboon Maariyaam garuu mucaa ishee Qaraaniyotti fannisamee argiteetti. Yaaqoob Yoosef yommuu obboloonni isaa kafana irraa baasanii qarshii 20 gurguran hin argine. Durboon Maariyaam garuu Yihuudaan yemmaa qarshii 30 gurguru argiteetti. Yaaqoob dhiiga mucaa isaa osoo hin ta'in dhiiga hoolaa argeetu boo'e. Durboon Maariyaam garuu fannoo isaa jala dhaabbattee yemmaa dhiigni mucaa ishee dhangala'u argitu akkamiin jettee haa callistuu? Mucaa ishee yommuu rakkoon suukkanneessarra ga'u laaltu maaliif hin boossuyyuu? Torban ergamoonni Waaqayyoo dhufanii ishee jajjabeessan. Isheen garuu mucaa ishee fannoo irratti osoo ilaaltu akkamiin jettee haa jabaattuyyuu? Abbaan ishee Daawit farda abiddaarra taa'ee jajjabeesseen. Isheen garuu boo'icha dhiisuu hin dandeenye. Erga dhalattee qabdee kan rakkachaa turte haati keenya qulqulleettiin durboon Maariyaam keessumaa waa'ee mucaa ishee kan caalutti ta'e. Mucaa ishee fuuldura isheetti fannifamee osoo ilaaltu akkamiin jettee haa callistuyyuu? Jabaachuu akka hin dandeenye kan hubate mucaan ishee kunoo mucaa kee jedhee duuka bu'aasaa jaalatu dabarsee kenneef. Yohaannisiif yeroo rakkinaaf yeroo dhiphinaa kan gargaartu ijaa fannoosaa jala dhaabbate kennamteef. Nuufis karaa Yohaannis haati nuuf kennamte. Mana edda galtee boodarree jabaachuuf boo'icha dhaabuu hin dandeenye. Hanga bultii 3tti bishaaniif midhaanis hin nyaanne ture. Aduun samiirra yommuu geessu ifa ishee dhorkite. Guyyaa saafaa yommuu aduun jabaatu magaalaa Yerusaalem dukkanni fudhate. Jiinis Waaqayyoo uumaa ishee fannoo irratti ija argitee dhiiga uffatte. Urjileen samiirraa harca'an. Kiristoosis fannoo irra osoo jiruu raajichi xumuramuu isaa yemmaa argu xumuramee jedhe. Lubbuu isaas foon isaarraa foo'e. Waaqayyo foon isaatiin du'e. Lubbuu isaatiin kan du'e Addaamin fayyisuuf Kiristoos immoo foon isaatiin du'e. Ayihudoonni waggaa 3 ji'a 3 nyaata kan laateef jecha isaa akka bishaanii dhangalaasaafii kan ture fannisanii reef tabba Qaraaniyo irraa gadi bu'uu isaaniiti. Barsiisota seeraa waliin kan gammachuu jalqaban tokkoon tokkoo isaanii Kiristoos irratti waan raawwatan qasa'aa qoosaadhaan taphatu ture. Guyyaan dukkanaa'aa deemeera. Sa'a 9tti foonsaa lubbuu isaarraa foo'ee yemmaa ture deebiftee kan mul'atte biiftuun ammas gadda ishee waan irraanfatte hin fakkaattu. Seenuuf geesseetti. Yoosefiif Niqoodimoos gara Phiilaaxoositti seenanii foon Kiristoos fuudhanii awwaaluuf kadhatan. Phiilaaxoosis eeyyameef. Isaanis fannoo irraa buusanii nuuf jecha kan junuunfate ija isaa laalanii duuti kas hin dandeenye goofta rafteeyi jecha boo'uuf ture. Akka seera namaatti kafanuuf yemmaa jedhan ija isaa banee Yoosefiif Niqoodimoosiin akkas jedheen. Akka nama dadhabaa lafarra jiraatu callistanii na kafanuufi akkas jedhaa na kafanaa jedheeni. Akkas jechaa kafananii. Qulqulluu Waaqayyoo, qulqulluu jabaa, qulqulluu kan hin duune baraan jiraataa, dubaroo qulqulleettii Maariyaam irraa kan dhalate maaloo dhiifama nuuf godhi. Qulqulluu Waaqayyoo, qulqulluu jabaa, qulqulluu kan hin duune baraan jiraataa, Yordaanos keessatti kan cuuphame, fannoo muka jiidhaa irratti kan fannifame, maaloo dhiifama nuuf godhi. Qulqulluu Waaqayyoo, qulqulluu jabaa, qulqulluu kan hin duune, baraan jiraataa, guyyaa sadaffaatti du'oota keessaa kan ka'e, gara samiittis galataan kan ol ba'e, mirga abbaa isaas kan taa'e, galataanis deebi'ee kan dhufu, warra du'ootaaf jiraattota irratti kan murteessu, galanni abbaaf, galanni ilmaa, galanni hafuura qulqulluuf har'as yeroo hundumaa bara baraan ameen. Haa ta'u, haa ta'u. Jedhanii Yoosef ofiisaa bakka awwaala qopheessate, awwaala haaraatti Kiristoosin awwaalanii. Awwaala isaas dhakaa gangalchanii duuchani. Beektonni, luboonni fi barsiisonni seeraa akka duuka bu'oonni ka'eera jedhanii uummata keenya hin jeeqne, deemnee Phiilaaxoositti himna jedhanii Phiilaaxoositti himanii loltoota 400n awwaala isaa eegsisanii. Eegdonni sunis hanga guyyaa 3tti cimanii eeganii. Sanbata duraa galgala urjiin himmaa samii bareechan, jiinis gadda ishee irraanfattee boo'icha boosse imimmaan ishee haxaawwattee fuula ishee abiddas baay'ee ibsitee himmaa jirtu osoo hin yaadamin Yerusaalem karaa Gologootaa wanti nama sodaachisu tokko dhaga'ame. Kiristoosis humna isaaf aangoo isaatiin dafee ka'e. Waraana du'aa balleesse. Sii'oolis ifaan guutame. Lubbuuwwan gammachuudhaan sii'ool bakka rakkootii bahan. Seexannis haala sukkanneessaan galaafatame. Sii'ool jijjigde. Sii'ool cufame. Duuti isa qabuu hin dandeenyeetii uffata ittiin kafaname dhiisee uffata mootummaa uffatee ka'e. Yeroo dhalate durbummaa haadha isaatii akkuma hin jijjiirre, ka'umsa isaatiinis awwaala cufame keessaa kafana naa hiikaa osoo hin jedhiin ergamootaan marsamee kabajaan ka'eera. Akka yaada isaaniitti awwaalamee hafeera, inni garuu Kiristoos du'a moo'ee ka'eera. Akka yaada isaaniitti awwaalamee hafeera, inni garuu Kiristoos du'a moo'ee ka'eera. Kabajnaa ta'uu, galannaa ta'uu Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluuf. Amiin. Yaa Abbaa keenya samiirra kan jiraattu, maqaan kee haa galateeffamu, mootummaan kee haa dhufu, jaalalli kee samiirratti akka ta'e akkasumas lafarratti haa ta'u. Kan nu gaa'u biddeena keenya har'aa nuuf kenni, yakka keenyas nuuf dhiisi, nus kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu, qorumsaatti nun gashini, amaa nu oolchi malee, mootummaan kan keetiyoo, humnis galannis bara baraan ameen. Nagaa ergamaa Gabri'eel qulqulluu, yaa giiftii Maariyaam, nagaa siin jennaa. Yaada keetiin durbaa, foon keetiinis durbaa, yaa haadha Waaqayyoo isa mo'aa, oli nagaan siif haa ta'u. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamtedha. Iji gadameessa keetiis kan eebbifamedha. Gammadii ayyaana qabeetti, Waaqayyoo si wajjin jiroo, jaallatamaa ilma kee Gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos biraa araara nuuf kadhadhu. Cubbuu keenya akka nu dhiisuuf hanga bara baraatti. Ameen.